Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agam jirtu hordoftoota YouTube Abduu Seed maatiin kan koo warri maatii naaf hin ta'in maatii naaf ta'atii laayikii godhaa. Baga nagaan dhuftanii har'a oduu waan baay'ee qabna jechuudha. Ajaa'iba. Akkuma argaa jirtanuu waan ajaa'ibaati jechuudha. Dabratsiyoon du'eera jedhamee biltsiginnaan mataan irraa kutamee awwaalamee akka ummanni Tigraay hin dhageenyedhaaf wanti kun dhokfamaa jira jettee kaadiroonni biltsiginnaadhaa kan sobaan ijaaramte buufaa turte as bahee hadhaa maglaca bomb yoone maglaca sattual and uleetinya biltsiginnaan maqaabiree fi gadi fageeffattee har'a awwaalchaaf uummata waamtee gaggeessaan godhameefii jira uleet hiriirri deddeemu kun deeggarsa mormii balaaleffannaa kan jedhamu kun du'arraa isin hin baraa sadii masaaraa keessan yookiin qodaa keessan qibaatii vaazileenii dibadhaa moo zayitii dibadhaa jecha jedhu Shimallis Abdiisaadhaa hadhaa ajaja dabarse lubbuun as geesse waan manatti nu dhufuu jechuu jalqaban alan kan ergasii mana dhayinii achitti barbadeessine jedhanii bookkisaa turan humna gaafa humna qaban sagaliin loluu gaafa humna dhaban sagalee tolu jechi jedhu mammaaksi kun biltsiginnaa laallatti jechuudha. Gaafa duraa mana dhayinee juntaa barbadeessinee duqeetii taateetti junnaa haddiinuun sodaachifne keessa jira. Har'a garuu hagar sigaat jedhamee ummanni walitti qabamee Shimallis Abdiisaa qodaa keessan gadi yaasaa vaazileenii itti dibaa zayitii itti dibaatii haaromsaa zayitii dibaa qibaatti haaromsaa jedheera. Inni haaramu isa kamii ummata Oromoo yookiin ummata biltsiginnaa keessaa isa kamtu hidhatee qaba eenyuun loluuf immoo hidhatama kan wal lolaa jiru Amaaraadhaaf Tigraay maaliif afaan Oromootiin ummanni Oromoodhaa gadi yaafamee wanti kun iyyamaadha maaloo nutti dhufaa jirti Amaaraa achi ariitee jennaan nutti dhufti nu eegaa nu tiksaa jechi jedhu sun hin baasu ergasii isinitti himneennaan didde as deebi'aa Oromoodhaan mari'adhaa. Abaawoo shanee jettanii ummata Oromoo hunda hin arrabsinaa. Abaawoo shanee jechuun Oromoodha gaafa jennu nu diddanii har'a gaafa biltsiginnaan caccabdee baddee Dabratsiyoon isin gizee meeqaa ol ajjeeftanii mataarraa kuttanii awwaaltan har'a gabbahee maglacaa kennee dhufnee finfinnee dhiyaannee jirra siniin jedhu gadi baatanii yaa ummata keenya nu deeggara sangoota keessan nuu kenna sangoota ummanni qindiin kennaa ture ergasii inni kun awwaalcha keessa yoo ta'e malee isin hambisuu hin danda'u. Ummanni wanti inni godhu hin jiru. Yeroo humna qabdan sagalii lolu yeroo humna dhaban sagalee toluun isa keessani. Rasaasa meeqa koomaandoo meeqa ergitanii dadhabdanii har'a ijoollee miskiina kan torbii tokko leenjifteen of jajjabeessinii dandeenye aangoora turraa kun hin taatu. Ilaan isinii fannama yaa warra biltsiginnaa rabbiin yoo of isin barsiise jecha keenya yeroo waggaa meeqaati. Hayyucha laaptooppii tokkittiidhaan isa rasaasa meeqatti roobsisanii wayyaanee dadhabdan mana isaa dhayxanii Jawaar garuu Ameerikaa taa'ee abbaan qeerroodhaa Finfinnee keessaa ari'atee Maqaleetti galche jechuudha. Isin achi dhayxanii waraana meeqatti kadhattanii dadhabdan mee humna keessan laalaa. Humna keessaniif humna Jawaar Mahammad qabu laalaa. Kanaaf nama kana mana hidhaatti hin dararinaa yeroon kun gizeew ahunnu. Yoodhumallee amman baduun keessan akka mangeedhaa erga dhiyaate waan gaarii tokko hojjedhaatii badaa Jawaariin Baqqalee Garbaa warra hidhamtoota Oromoodhaaf hidhaman mana hidhaa keessatti dhiiftaniin badina dhaamsa kooti yaa warra biltsiginnaadha dhaamsa kana naaf dhagaha obbo Shimallis Abdiisaa isin immoo nuti dheengadda isinitti himnee turre yaa jibichoo keenya jibichicha mataa dhagaadhaa gabbaatee waan hin beekne naasa'in ati kootii baachuudha innee wajii kan kee gahee wajii keetii sii ramadne ati garuu haasaan beektu rakkoon kee kan haasaan beektu gaduma dhufteetuma waanuma argatte xirxir jette ayoon himee dammoo yidabbiraal shimee ta'u inji gad dhuftee wanri amma miidiyaadhaan waan adda addaatiin duulan irratti gaggeessan kun Itoophiyaan fakkeenya Afrikaa waan taateedhaaf inaafaniitii nu cabsuudhaafii jette Itoophiyaa ofiifuu waan nyaattee bultuun qabnetu fakkeenya Afrikaati. Itoophiyaa ummata ajjeesuudhaan ergammoo isin dhuftanii aangoo qabattanii as immoo ummanni bebbeekamaan du'uudhaan sadarkaa akka addunyaattuu sadarkaa qabdu isin shiraan nama ajjeesuudhaan Afrikaadhaaf kamtu fakkeenya taatiidhaan kan na dhibee yaasaazaninyinna yaaqaaxxalen የትኛው ናት መከኛ ካንታቶ ኩን ኤረሽሜ ታይጊን ታይሽሜ
aydabbirishim shimallis haasaa hin beetu ati dhiisi fuudhii cal jedhiituma jiraadhu baduudhaaf kaatanii jirtu waan ta'eef gadi baatee waan haasa'in amma gaafa torbi tokko booda wayyaaneen dhuftee 4 kiiloo seentee taayee danda'aadha amma as taa'ee tsalootiidhaaf dhufanii intini sinsaayee galuudhaaf iyyuu du'aayee kadhachuu dhufanii laalle balaa qoxaaxaranii malee maaloodhaa jedhu kun gaafa jarra 4 kiiloo galanis ጁንታው መጥቶ ፍንፍኔ ደርሷል እንደሚባለው ምንም ሊያደርግ አይደለም ከእንጥጦ ፎቶ ተነስቶ ለመመለስ ነው ኢትዮጵያ ታሸንፋለች ጀቸ ጀዱ ታየ ደንዳይኑ መበረይሰ ጋፋስ hanга ጋፋ ማልጀደኒ ሆላን ጋፋ ቀለምቱ ሰሚ አርግርቲ ጀደ ዑመር ሱሌማን ጋፋ ወጋ ተኮ ዱር ኢሲን ጀዋሪ ረቲያሊ አጄሳ ጎተን ኡመኒ ሲንቲሜ ሆላን ጋፋ ቀለምቱ ቆፈ ሰሚ አርግቲ ሲኒን ጀነኑቲ gaafati PLF dhufee finfinnee tachitti haqqaqam isin godhe wayyoo taballaan oromoo waggaa 3 otuun guutin namni oromoo ganee takkaa milkaa hin jiru jechi jedhu Jawaar Mahammad dhugoomsuu dinne otuu dhugoomsinee irra ta'e jechi Jawaar Mahammad sun nu fayyadee sila har'a hin salphannoo jettanii boosanii kurrifatu ta'ana laala waggaa 3 keessa salphattan jecha Jawaar Mahammad fudhachuu diddanii Jawaariin mana hidhaatti darbitanii ያሳዝናል ያሳዝናል ፍቅር ያሳዝናል እንዴት ጀዋርን ታስራላችሁ ኢስን ብሊሰ ባሲ አከመት ጀዋር መሐመድ ሂዳመሜ ሂሪሪስን ከደተኑሞ ማሊ ሞርሚዳ ፍስኒ ባኔ ደገርሳ ፍስኒ ባኔ ባላለፈና ፍስኒ ባኔ ኦቱ ሂሪረ ባም ወጋሰ ዲጉቱ ወጋሰ ዲፎይ ሂሪሩ ማንስ እንገጌሳ ረዋነ መደ otuu kan tokko wajin hojjetin hiriiruma deeggarsaaf mormii balaaleffannaa qofa geeroo dhibbaa ol hiriirri waamame takkaa wanti dhufe hin jiru juuntaan badeeraa baga gammaddaniidhaaf sangoonni kennamee ililchame bu'aa dhabe sangootichaaf isa sangooticha nyaate hunda isaa walitti qabdee tumaamessa godhaa turte kan kaleessa qamisii uffatee achi keessa fiigus waraanuma bilxiginnaati ያሳዝናል በእውነት በጣም I'm really sorry ilalu oromo of qopheesi wayyaaneen otuma dhufee 4 kiiloo seenuuf dhimman qabunni naafteenyaa cabsee of bilisoomsee jiraachuudha oromoon immoo yeroo kanatti abaawoo isaa jabeeffachuu woboo isaa jabeeffatee finfinnee isaa dhuunfachuudha wanti wayyaaneedhaan walitti nu buusun jiru yeroon kun yeroo demokraasiitii hundinuu lafa ofiirratti abbaa ta'uudha waan ta'eef naafteenyaa of keessaa balleessinee hundinuu mirga ofiitiin ofiin of bulchee jiraata nagaan isiniif baay'atu baay'ee